Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee 30ffaa bara hojii 5ffaa waggaa 6ffaa bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad ergamanitti gaggeessee jira. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataas gabaasa raawwii hojii bara 2018 irratti yaadaa fi gaaffilee qaban dhiyeessaa jiru. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataas gabaasa raawwii hojii bara 2018 fi karoora bara 2019 akkasumas dhimmoota wayitaa irratti yaadaa fi gaaffilee qaban dhiyeessaniiru. Dhimmoota akka gaaffiitti kaan keessaa uummanni Tigraay dhiibbaa jalaa baraaramuun fayyadamummaa uummata naannichaa akka mirkanaa'uuf gama mootummaan maaltu karoorfamee jira kan jedhu gaaffii miseensa mana mareeti. የፕሪቶሪያ ስምምነት ለትግራይ ህዝብ waliigalteen Pretoria ummata Tigraayiif waliigaltee seena qabeessa nageenyaa fi misooma naannichaaf abdii haaraa kan uumedha. Ta'us gareen Abuut waliigaltichi akka itti fufu hin feene. Akkuma amalasaa daandiin foxxoquusaa waraanaa fi walti bu'iinsa jedhee waan amanuuf muddama rakkoo nageenya yeroo ammaa naannicha keessa jiru abdii haaraa waliigaltee nageenyaan argame akka badu taasisaa jira. Keessumaa sochiin hidhattoota naannicha keessatti argamaa jiru walti bu'iinsa kan uumuu fi walti bu'iinsa humnoota alaa waliin uumamuuf hunda caalaa diinota Itoophiyaa waliin ta'uun biyyattii gara waraanaatti galchuuf sochiin baandummaa taasifamaa jiru uummata biratti gaaffii fi sodaa guddaa uumeera. Kabajamoo ministeera muummee naannoo Tigraayitti nageenya mirkaneessuu fi uummanni Tigraay bu'aa misooma biyyattii irra caalmaatti akka fayyadamaniif tarkaanfii mootummaa fi karoorri gara fuulduraa maali? የወደፊት እቅዶች ምንድናቸው? Haala yeroo ilaalchisee Itoophiyaan, Egypt, Eertiraa fi Sudaan wal qabatee ejjennoo dippiloomaasii hordoftu akka ibsamuufis gaaffii miseensa biraarraa dhiyaatedha. ሀገራችን ኢትዮጵያ ከጎረቤት ሀገራት ጋር በጋራ ተጠቃሚነት biyyi keenya Itoophiyaan biyyoota ollaa waliin tarsiimoo dhimma alaa nageenyaa fi fayyadamummaa waloo irratti bu'uureffate kan hordofnu ta'us gaanfa Afrikaatti haalli yeroo yeroon jijjiiraa jiruun sodaawwan nageenyaa fi tarsiimoo uumaa jira. Keessattuu rakkoon nageenyaa Sudaan keessatti mul'ataa jiru waraanaaf kakaasuun gama Shaabiyaan mul'ataa jiru akkasumas fedhiin ofittummaa Egypt Itoophiyaatti dantaa biyyaalessaa fi nageenyaa biyyattiif gufuu ta'etti fufeera. Kabajamoo ministeera muummee Dr. Abiy Ahmad Egypt, Sudaanii fi Eertiraa waliin haala waqtawaa fi sodaa yeroo dheeraa hir'isuu fi dantaa Itoophiyaa kabachiisuuf nageenya qaxanichaa mirkaneessuuf ejjennoo fi qajeeltota tarsiimoo dippiloomaasii hordofaa jirru osoo nuuf ifoomsitanii. የዲፕሎማሲ ስትራቴጂ አቋም ቢገልጹልን Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad dhimma waliigaltee Pretoria ilaalchisuun ibsa miseensota mana maree bakka bu'oota uummataaf kennaniin Pretoriyaadhaan bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay hundeessuun akka danda'ame. Hidhattoota duraanii 60,000 ol hawaasatti makamuu tajaajiloonni bu'uuraa akka eegalan ta'uu ibsan. ፕሪቶሪያ እንደ ድርድር ብቻ መታየት ያለበት ጉዳይ አይመስለኝም። ፕሪቶሪያን አከ ወሊገልቴ ቆፋቲ ኢላላሙ ዋን ቀቡነትን ፈካት ወሊገልቴ ነገኛ በዋ ሄዱ አርገምሲሴ ሁንደ ጫላ እንጅፈታፊ እንጅፈተማን ወልቂጠታዬ ከኒት መሬቴ ሞቱማን ኤርገ እንጅፈቴ ቦዳ ሁምነ እንጅፈተሜ ቴሲሴ መሪሲሴ ወሊፍ መለቴሱ ቆፋሚት ሁምኖታ ወራና ረኮ ኬሰ ቱረን ሶሩዳን ዴገሩዳን ኤጀኖ ነገኛፍ ቀቡ አገርሲሱፍ እያለ ወሊገልቴ ሰናን ማልቱ አርገሜ ዮናን ጀተን ናኖ ትግራይት mootummaan yeroo hundeeffamerraa humnoota hidhatan gara 60 kaffaltiin barbaachisu raawwatameef. Boojamtoon wayita waraanaa boojineessan hedduun hiikamanii. Boojamtoota tokko tokkodha amma achi deemuun nageenya uummata Tigraay kan booressaa jiran. አንዳንድ ምርኮኞች ናቸው አሁን እዛ ሄደው ዋና ተቆርቋሪ ሆነው የትግራይን ህዝብ እያመሱ ያሉት. Waliigalteen nageenyaa kun faayidaa argamsiise caalaa qaamolee waliigaltee Pretoria uumame jedhanii mufatan akka jiranis yaadachiisan. Ammatti dhimma naannoo Tigraay gara Sudaanitti ce'uu kaasanii dhalattoonni Tigraay hedduun ukkaanfamanii waan sababa isaa hin beekneef Sudaanitti gurguramaa jiru jedhan. በርካታ ጥቅም ከማስገኘት በተጨማሪ ለምን ፕሪቶሪያ ተስማማችሁ የሚሉ ደግሞ በጣም በርካታ አኩራፊዎች ተፈጥረዋል። Bu'aa hedduu argamsiisuun cinaatti maaliif Pretooriyaatti waliigaltan kan jedhani mufatan hedduun jiru. Gareeni seeran alaa TPLF qofa osoo hin taane Tigraay barbadaa'uu qabdi ture jedhani humnoonni yaadan mufataniiru. Nurraas baqataniiru. Sanbood guyyaa guyyaatti humnoota kanaan naannoo Tigraayitti rakkoon ni uumama. Hundarra kan hammaate immoo ijoolleen Tigraay hedduun humnaan fudhatamanii waraana Sudaan jiruuf gurguramaniiru. Ijoolleen Tigraay dhimma hin beeknetti jireenya isaanii dhabaa jiru. Dhimmi Itoophiyaa keessa jiru isaan hanqatee gara Sudaanitti ceera. Kan hunda keessatti uummanni Tigraay miidhamaadha. በዚህ ሁሉ ውስጥ የትግራይ ህዝብ ተጎጂ ነው።
qabsoon uummata boochisuun gaggeeffamu kamuu eessayyuu geessisuu akka hin dandeenye seenaa darbeerraa barachuun barbaachisaa ta'uu eeruun dirreen siyaasaa naannoo Tigraayitti mul'atus siyaasa qottoof akka saaxilamuutii jedhan. TPLF akka sibiila qottoo yoo ta'u mukni qabannaa isaa ammoo shaabiyaadha jechuun ibsan. Rakkoo nageenyaaf maddi isaa eessa akka ta'e waan beeknuuf shira madda isaarraa ka'u kamiyyuu ittisuuf ga'umsaa fi qophaa'ummaa barbaachisu hundaan qophaa'aa jirraa jedhan Dr. Abiy Ahmad. TPLF እንደ መጥረቢያ ነው። Gareen seeraan alaa akka qottooti qabannoon isaa mukni qottoo akka shaabiyaati. Warreen ajajan abbaan dhimmaa kanneen birooti. Sibiila waliin yoo walitti buune hanga mukni qabattoo harka jirutti muka qottoo waliin yoo walitti buune namni mukicha ajaju hanga jirutti nageenyi itti fufaa hin argamu. Mukaa fi qottoo kanaaf gorsanaan qabu misoomaaf guddinni Itoophiyaa isin fayyada. Qaamni isin ergatu isinitti fayyadama malee isin hin fayyadu. Gama keenyaan garuu qophiin keenya boroo nageenya Itoophiyaaf ka'umsi eessaa akka ta'e waan beeknuuf madda qoccoolloo kamiifuu deebii kennuuf ga'umsaa fi qophii gaa uumurratti akka argamnu mana maree kanaaf ibsuun jaalladha. ማንኛውም ትንኮሳ ለመከላከል የሚያስችል ቁመና በመፍጠር ላይ የምንገኝ መሆኑን ለተከበረው ምክር ቤት መግለጥ እፈልጋለሁ. Gama tarsiimoon dippiloomaasiin keenya bu'aa biyyaalessaa kan bu'uureffatedha kan jedhan Dr. Abiy Ahmad tarsiimoo dippiloomaasii Itoophiyaan hordoftu damdamachuu fayyadamuu fi leenjisuu akka ta'e dubbatanii rakkoo dippiloomaasii addunyaa keessatti mul'atu tarsiimoo kanaan mo'achuun akka danda'amu jala muranii hubachiisanii jiru.